Gaafa namni summii isa godhuudhaaf intala dubartii wayii Yahudaadha. Nabiin foon irraa eessa jaalataa jettee gaafattee, harka re'eedhaa bakka inni jaalatu sanis summii gootee fi nabii kanniteefi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yoggaa taraa takka hangushee lafeen ifumaatti Summii himte qabdu moo? Ta summii qabdu. Ani summiin qabaa jettee itti himte. Achumaan nabiin firraa lafa kaa'ee, riwaa gariitti namni guyyaa san isaa wajji jiru ka summii san nyaate illee ni du'e jechuu jira. Duuba nabii yaameeti, maaliif summii itti gootee jee gaafate dubartii san. Wanni summii itti godheef, yoo ati dhugaan nabiyyii taate summiin sin darartu, rabbii si tiisa, wahii si godhama. Yoo nabiyyiin tahin sirraa haara galfachuu fi siin cinqamnee jirra, addaan nu babaaftee jirta, namni kun sitti amanee kun alatti hafee, akkana addaan nu babaaftee jirta, kanaafiin akkas godhee jetteen. Akkasitti nabiin rabbii intala san irra dabreef. Raawiin hadiisa kana odeessu akka jee, nabiin gaafa du'aa deemullee asarri summii sanii arraba isaa keessa jirtii jee, wanni miidhaan isiidhaa jechuudha. Akkasuma ammas tatanarra nama ajaa'ibsiiftu, guyyaa tokko nabiin sallallahu alaihi wasallam biyya baddaa tana dhaqanii jihaada akkuma deemanitti, muka waangayyoo jaan tokko jala nabiin gattaa'ee, namu addaan faca'anii addaan bittinnaawanii akkuma ciisanis seefii isaa fannifatee jala ciise. Kana namni tokko Halkanii guyyaa deemaa oolanii Dadhabanii karaa dheeraa dadhabanii firraa isaan Namni namni tokko jiru jaaniiti isaan. Namni tokko ka karaa deemu kaafiraa dhufee seefii isaatti luqqaafate. Shagagamii seefiitu hirribaa kaase nabii. Achumaan eenyuutu Kanuma isaa moo? Seefuma nabii rabbii jechuudha. Eenyuutu sirraa na dhoorgaa jeen jennaan, nabiin Allah jeen, rabbiitu sirraa na dhoorga jeen. Rabbiitu sinarraa dhoorgaa jeen. Hagasumatti Jibriil itti ergee, Jibriil maleekaan dhuftee harka keessa dhawanii seefii harkaa darban. Nabiinis seefii san fudhatee, ati hoo amma eenyuutu sirraa na dhoorgaa jeen jechuudha. Jennaan gaa inni rabbiin beeku kun khayra aakhizin, irra caalaa nama nama qabeetee jee way waatetti. Akkasin nabiin sallallahu alaihi wasallam dhiisee, amani jeen, hin amanu jee dide amantaas. Akkasumaan kan inni amantaas dide, nabiin itti dhiisee osoo isan tuqin, haya nama naan loluu wajjiin naan loluu dhabu beellama naa seeni jeen. Kana beellama galchee akkasi gallakkisi. Namichi kun achii deemeet, "Wallaahi ji'itukum min indi khayri naas, irra caalaa nama rabbiin dachee tanarratti uume irraa biraayin isinit dhufe" jee, amantaa nabi bira dide san amanee nama meeqa amansiise jechuudha. Namni irra dabraniif nama akkanaati. Guyyaa san nama 30 qabatee nabiyyi dhufe jambar. Guyyuma san nama 30 kaamane nabi qabatee nabiyyi dhufe jira. Amansiisee jechuudha. Amansiisee. Nabi duratti amanuu dideeti dhiifama saniin galee achi boodaan deebi'ee nama amansiisee jechuudha. Laal bu'aa gaa irra namaa dabruun qabdu. Nabiin keenya ka'annahu waliyyun hamiimi rabbiin dubbatu san, fira jaalalloo akkaan inni jaalatu namicha kanaaf ta'e jechuudha. Nama nabirra jaalatu hin qabu, nama nabi dura dursu hin qabu jechuudha. Akkasuma quraana kana suuraa Yuusuf yoo laallees, nabi Yuusuf obboleeyyan isaa warra lagatti isa darbe san gaafa mootummaa argatee uummanni kun hundi harka isaa deebi'e keessatti, "Laa tasriiba aleekum lyooma" jeetumarra dabreef. Kabiraa waan irra namaa dabru yoo gagguurre, bakka ta nabii dhuftetti ta sahaabaa ni hafti jennee dhiisne malee. Bar nabiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi gaaf tokko shanaantichi jechuun gurbaa warra tiifattuudha tokko dhufeeti, nabiyyiin ummata keessa jiran. Akkamiin fiigaa dhufee irratti utaalee morma gixxim godhee gixxim godhee qabee bara. Qabee wayii akkasitti irraa hojjetan. Osoo as darbu. Kana buteeni huccuma isarra jiru tanaa wajjin, huccuu ansoolaa inni kana qabatee jiru kana kanuma irraa buteeni hanga lafaan dha'u goota kan nabiyyi. Laal Gateetii inni dirmameesse. buteensa sanirraa akka waan qalee xiqqoo malee jechuudha. Gateetii isaa dirmameesse. Akka waan qaleetti morma kana mure ansoolaan jedhu. "Aaxinii mimmaa alladii cindak", horii abbeetii kan ta'in, horii adeera keetii kan ta'in, horii rabbii kan si bira jiru sanas kenni jeen. Kan jennaan maal jeen nabii salawaatu rabbi salaam alayhi? Nabiin gaaromina isaatirraa kennaaf jee kenneefi akkasumatti irra dabree jaan. Ta biraa yoo keessachi Itti qofne seenne bar laaleeti itti seeqee jira. Eessa isaa san keessa seeqinsi nama dhufame. Fadahika jambar summa amara lahu bi'ataa. Waan inni barbaadu san. Seeqe. Kana hunda bar kana majaaf sala waan takka yaadadhe tana jennaan. Salafota keessatti gaaf tokko tokko dhufeetuma gurbaa alimaa tokko uffata kana gaa protokoola eeggatan alimoonni dursan beekta. Protokoola isaa eeggatee deema. Ahaa, kun sayyida gandaa ta'uun dhabu jee kaballa ga'u godhe beekta. Kaballaan hay firraa qabeetuma boo maal taate jeeni, maali boo maal kabalte jennaan, qodhaan seenee qodhaan godhee jira Si jee. kabalu. Maal Sayyida ganda kanaa, sayyida ganda kanaa keessaa tokko kabalu. Gooftaa ganda kanaa kabaluu. Kabaluudhaan, ahaa, bar gooftaan anaa miti jeen du. An bar barsiisuma tokko malee gooftaan kabiraa jira jennaan. Ahaa, akkasii jee dhaqee san kabale. Namni waa beekuu fi namni islaaminaan qalbii isaa keessa seentee jirtu fi kaan garaagarummaa eegime asirratti. Gizee inni kabalatti gadhiisu kun gooftaa san dhaqee Seefii luqqaafatee san dhaqee kabalatti gizee inni gadhiisu. Kabalatti gadhiisu kun qat godheetuma harkarraa mure. Maana dhooyta boohi. Wanti takka hin jirtu. Akkas taate. Karra dabruu Sababa beeku maaltu karra akkas dabruu godhe? beekuun laaleeti kaani kute. Laal, waan ajaa'iba isinitti ta'u. Haalimtichi sana akka jee, ah, way silaan ittuma himuu baadhee ijee yoggaa harka muramuu dhago. Akka kiyyaan Namni seeyye. islaaminaa qalbii isa keessa gisee gaseente akkana jechuudha. Namni islaamaa tokko bilchaataadha. Maaliif na dhee hattaa gaafachuun qabu ture? Waan godhame irra hedduu namaa godhame, waan godhamee follaalutu isa kasaara. Akkanumatti zannii badu, akkanumatti taa'ee walitti aaru, sababa waan sanii osoo hin beekne. Waan akkaan nama ajaa'ibsiisu, bakka ta nabii dhufte tasaabaa ni haftii jennee usne malee, Abdallaa ilma Masuud gaaf tokko raashinaan gandaa bite jee magaalaa dhaqe. Dur beeytaa, gaafa durgaa yeroo jijjiiramaa deema maallaqa ni guduunfatan. Imaamuma faarratti guduunfatan, dubartiinis fooxaa faarra guduunfatan, boodatan illee numa jira bar, warri keenya ka baadiyyaa guduunfatanii numa deemanii. Midhaan saffaratee hanga barbaachisaa ta'e fudhatee, meeqa jee gatii gaafatee, guniin kafala jee kana guyyuu imaamaan bakki sun irraa muramtee jirti, bakki inni maallaqa itti hidhe san. Duubarraa mudha. Achumaa warri midhaan gurgureef sun, "Allahumma fa'al bihi kaza, yaa Rabbi namicha kana harka isaa muri, yaa Rabbi kana godhi, yaa Rabbi kana godhi" jaanii abaaran. Kanaaf Abdallaa ilma Masuud akki jeen, "Allahumma in kaana hamalahu ala akhziha haajatun fiha fabarik lahu fiha. Yaa Rabbi, namichi kun yoo itti haajamee maallaqa kiyya kana imaamaa wajjin murate, xiqquma tiyya san keessa barakaa kaayiif. Yoo namichi kun osootuma qabuu baalagummumaaf, harkumaan harki gaa hanna bare dooluu sossoomaaf, durumaan hanna bare ta'uudhaaf jecha yoo badii tana arrallee imaamaa tiyya muru ta'e, yaa Rabbi irraa maayyii badii isaa godhiifi" jee akkana du'aayii godheef jaan. Salafoonni akkana turan. Bara amma asirra dhaabbattee yeroo ilaaltu, gizee kana seenaa himtu, laafa gizee dhaggeeffattu, seenaa kana himtu laaftu fakkaachuu ni mala. Kin ati karraa muran san amma sii magaalaa waa bitachuu dhaqe. Hattuu waa sirraa murtee namni jecha kana yaadate jechuun. Akka jaan bar, akkatti irraa baate horiin kun sirraa bahuurra akkatti sirraa bahee si aarsaa jedha namni keenya. Sii waa bitachuu deemu waan san dhabdee magaalaa waggaa qabdu kam. Waan maallaqni kun xiqqaa ta'u wajjin akkaataa ati kanaaniin bitadheettee, amma ati maallaqaan qaba jettee nama duratti saffarattee, hogguu asiin fuudheettu imaama muraa hogguu agarte, akkaataa kanaa hedduu nama guba. Kanaaf Abdallaa ilma Masuud darsii sammuu namaa keessaan baane, hattuu isa jalaa waa hate, "Yaa Rabbi barakaa keessa buusiif" jee du'aayii godhee, yoo taraatan, yoo inni immoo baduma dalaguudhaaf jecha waan kana hojjetu ta'e, tarraa maayyii godhii fi maasiyaa tana, badii balleessaa tana tarraa maayyii godhii jee du'aayii godheef jechuudha. Kanaaf akkanatti hubachuu qaba, xiqqoos Bilchaataa namaa ta'uu qaba jechuudha. Xiqqoos guddoos, lubbuurraa hanga lukkuutti, horiirraa hanga lubbuutti irra namaa dabruu qabaa namni. Namni araarama Rabbii barbaadu, namni akka Rabbiin isaarra dabru barbaadu, namni akka Rabbiin isaa dhiisu barbaadu, namaa dhiisu qabaa jechuun. Wanni seenaalee tana as fuunee tana bii dubbannee yoo keessa deemne egaa, akkatti Umar irra namaa dabraa ture, akkatti Usmaan irra namaa dabraa ture. Nabiyyiin salawaatu Rabbi salaamu alayhi guyyaa Xaayif irraa akka ta'u dhabee ka'ee Xaayif dhaqee, miyaa warra Xaayif, isinummaan diin kanarraa qeebalaa jedhee dhayne, beeraa fi ijoollee nama warran tattaane hundatti yaamanii dhagaan tumanii ari'anii. Mataa madeessanii, miila madeessanii. Miila madeessanii, abdii murate, "Yaa Rabbi, ka'umaan taajee." Rabbiin maleekaa gaaraatti ergee, maleekaan gaaraatti dhufee, "Yoo gaara lamaan kana ani maleekaa gaara godhamee jeen, gaara lamaan kana yoo waliin sii dha'uu feete, waliin sii dhawaa" inna, "Laa, laa, laa, Rabbiin isaanirraa nama isa tokkichoomsu." Isaanirra jibar, isaan lamaanirra yoo gongombisuu feetes. Ol fuudhee itti gad deebisuu yoo Biyya feetes. Tana biyya akkasii aarsite tana, yaa nabiyyee Rabbi, waan takka na ajaji jeeni badda. Wama feete, "Ana taxta amrika" jeen dhufee. Taata Afrika jeen. Ajaja kee jalaa Yeroo jira san jeen. keessa sila amma sila amma ana taate kam. Isaanii akkasi dhiisee, isaanii hamilee ati deemtu san si harkaa balleessee, kanaafuu Si oowwittu minsaa dhiigni sirraa yaa'u. Nabiin guyyaa san maal jee? "Lakki, nama Rabbi gabbaru, ka Rabbi tokkichoomsu isaanirraa Rabbiin naa baasuun kajeelaa" jee. Kanaafuu hawaasa keenya, wanni isiniin jennu, nabiin keenya agartan ka summii itti godhe irra dabree, kan sihirii itti godhe irra dabreef, Labiid ibn al-Asam jaanii bar sihirii itti godhe. Gaafa inni sihirii itti godhe, sihirii san Rabbiin beeksisee maleekaatti ergee, dhaqee sihirii san balleessisiisee, "Ani Rabbiin na fayyisee jira, lakki" jeen. Ajjeefnuu jaanii gaafannaan. Kanaaf wanni isiniin jennu, hawaasa keenya, haa waliirra dabarruu, irra waliirra dabraa, Rabbiin haa isinii irra dabruu. Hadiisa tokko keessa wanni jiru, "Irhamuu", walii rahmata godhaa, Rabbiin rahmata isinii godhaa, waliirra dabraa, Rabbiin irra isinii dabraa jechuu jira. Rabbi badii balleessaa teenya irra nuu haa dabruu, warra waliirra dabruu danda'ullee Rabbi nuu haa godhu. Hawaasa waliirra dabruun jaarame, hawaasa daa'ii da'waa godhu, kanamaarra dabree irra namaa dabruu saniin biyya jaaru, hawaasa waliirra dabrisiisu Rabbi nutillee nu haa godhu. Du'aa teenya illee Rabbi nurra haa qeebalu baatii araaramaa tana.